Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Obboleeyyiin kiyya kabajamoo fi qaqqaalii, akkamii nagayaa fayyannaa jirtanii? Alhamdulillah, har'a seenaa bareedduu takkaan isinii qabadhee dhufe. Seenaa tiyya tanarraa illee waa barattu jeetiin abdadhaa. Turtii gaarii. Abbaa tokko ilmi irraa dhukkubee kutaa baqaqsanii hodhuu keessa ilmi isaa jira. Doktarri irraa turee hedduu aare. Ilma kiyya osoo haala kanaan jiru akkamitti doktarri hospitaala keessaa dhabama jee isaa lolu jiru doktarri fiigaa dhufe. Dhagaye aboo doktar, osoo ilmi kiyya siree du'aarra ciisu jiruuti ati dila kana hunda turtee amma dhuftaa? Osoo ilma kee tahe akkanatti hin turtu ture. Doktortichinis hedduu gaddeetuma jarjaraa kara kutaa wal'aansaa mucaa kute. Daddafaatii waan operaasiyoonaaf tahu qopheessaa. Doktortichinis akkuma dhufetti dafee kutaa mucaan jiru keessa seenee gargaarsa mucaaf barbaachisu hunda godhee baqaqsanii hodhuu waan hunda erga raawwatee booda fixee ammaas fiigaa gabbee. Mucaan kee dhaqqabamee jira, alhamdulillah, rabbi keetiif galata galchi. Gaafii dabalataa yoo qabaatte immoo narsittii gaafadhu. Nagayaatti turi. Maali isa hospitaala kana keessa doktoruma akkam qabdan? Fiigaa dhufee sa'aa dila san hunda turee mucaa wallaanee waan mucaan kiyya irra gahe hunda naan hima. Du'aayii godhe alhamdulillah jee naan je'a. Mee waan irra geesse narsittii gaafadhu naan jeeti maal irra gahe mucaan kiyya, rakkadheetin jira, na beeksisi mee. Alhamdulillah, mucaan kee haala gaarirra jira, ammaan tana dhaqqabamee jira, wallaansi isaalleen haala gaarirra jira, ammaan tana hanga fayyuu nagayamaan eeguudha. Doktara ka jette immoo waan si ajaa'ibirraa ati waan siif hin galiniitu jira. Doktarri kun mucaan isaa kalee makiinaa balaa tasaatiin irraa duutee qabrii irra osoo jiruuti waa'ee dhukkubbii mucaa keetii itti himnaani qabrii irraa osoo mucaa isaa hin awwaalin fiigaa dhufee mucaa kee wallaanee ammas wanni jarjaraa kuteef qabrii ilma isaa awwaallachuuf dhaqqabatuufi malee waan biraatii miti. Inni si gargaaruuf dhufe. Atilleen waan hin hubatini jecha humaa miti, tasgabbaawi. Yaa Allah! Ka ilma kiyyaa jecha qabrii ilma isaa dhiisee dhufeen akkatti itti iyyuu ture an waanin isa hin beeyneef egaa namni rakkate waan hedduu dubbata. Hogguu dhufeen hedduu dhiifama isa gaafadha, atis galatoomi narsittii. Obboleeyyan kiyya kabajamoo fi qaalii, seenaa arraan tanaa waan hedduu akka irraa hubattanii fi akka irraa barattan abdii guddaan qaba. Seenaa tanarra babbareedduu fi ta tana fakkaattu wajji yeroo itti aantu hanga walitti dhufnutti nagayaan naa turaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu.